Video kana keessatti projektiiwwan airdrop sadii kan amansiisoo ta'ee fi yeroo gabaabaa keessatti listi ta'an isinitti agarsiisa. Projektiiwwan kunniin sadeenuu dhaggeeffattoota koo isaan yeroo gabaabaa kana keessatti listi ta'anii guyyaan itti eebbifamanillee yeroo gabaabaa keessatti akkanumallee amansiisoo isaan ta'anidha. Egaa projektiiwwan airdrop sadeen kanneen akkaataa ittiin jalqabdan akkaataa ittiin hojjettan steppiidhaan isinitti agarsiisa dhaggeeffattoota koo hanga dhuma viidiyoo kanaatti na faana turadha. Egaa viidiyoo kaleessa isiniif hojjedhee isiniif galakkisa irratti dhaggeeffattoota koo keessattuu waa'ee airdropiin kan wal qabate akkanumallee dhaggeeffattoota koo projektiiwwan airdrop kamiyyuu yookaan immoo cryptocurrency kamii irrattiyyuu akkaataa ittiin invest gochuu dandeessan karaa lamaan isinitti agarsiisee jira. Keessattuu cryptocurrency fi airdropiiwwan adda addaa hojjechuu duratti wantoota isin beekuu qabdan 5 jedhee isin barsiisee jira. Egaa viidiyoo san warroonni cryptocurrency wan adda addaa projektiiwwan airdrop tolaan hojjettanii tookini adda addaa qarshii adda addaa irraa hojjechaa jirtan irraa fayyadamuudhaaf viidiyoo san daawwachuun murteessaadha. Viidiyoo san daawwachuudhaan irraa fayyadamaa. Guutuu viidiyoo san immoo description jala isiniif kaa'aa linkii isaa daawwadhaa. Egaa viidiyoo kana keessatti immoo akkuma duraan dursee isiniif ibsee projektiiwwan airdrop sadii kan karaa Earn2 taabiitiin karaa bootii telegiraamaatiin hojjetaman isinitti agarsiisa. Projektiiwwan kunniin eenyuudha tokko tokkoon kan wajjin ilaalu ta'a. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube channel Soofuma Raap bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin haadha qabachaa viidiyoo kanaan projektiiwwan airdrop amansiisoo ta'anii fi yeroo gabaabaa keessatti listi ta'an sadiin tokko isinitti agarsiisa. Sadeenuu amansiisoodha. Sirriitti hojjechuudhaan irraa fayyadamaadha. Gara viidiyoo keenya kanarratti osoo hin ce'in warroonni yeroo jalqabaatiif gara YouTube channel kanaatti dhuftan subscribe, like, share gochuun hin irraanfatinaa. Daa'ii gara barnootichaatti. Egaa linkii airdropiiwwan kanneen eessaa arganna jechuu dandeessanii linkiiwwan kanneen kan argattan dhaggeeffattoota koo channel kan koo kan telegiraamaa Soofumar Media irraa Soofumar Media keessa erga seentanii booda salphamatti linkii kanneen argachuu dandeessan. Channel kan koo kan Soofumar Media argachuudhaaf description jala linkii isiniif kaa'ee jira. Akkanumallee information babal'aa waa'ee airdropii cryptocurrency wan adda addaa odeeffannoo kamiyyuu kan teknooloojiidhaan wal qabate channel kan koo kan telegiraamaa irratti isiniif galakkisaa jira. Irraa fayyadamaadha join gochuudhaan. Egaa dhaggeeffattoota koo projektiiwwan kanneen asirra linkii isaanii isiniif kaa'aa. Projektiiwwan baay'een kan feekii jiran isaan kunneen isaan sirrii linkii kanatti fayyadamaadha. Eegalaadha. Egaa kan jalqabarratti isinitti agarsiisu projektiin inni jalqabaadha StarCV jedhama. Egaa StarCV kana jalqabuudhaan akkaataa ittiin irraa fayyadamtan isinitti agarsiisu. Linkiin isaa channel kan koo kan telegiraamaa Soofumar Media irratti argama. So isarraa argachuu dandeessan. Linkiin isaa kanadha. Asuma irratti linkii kanarratti kilik gootanii jechuudha. Akkuma Starii ofirraa qaba. Major Starii wal fakkaata. Hojiin isaallee baay'ee tokko salphaadha dhaggeeffattoota koo. Ergasii immoo Start kan jettu kana asirratti gootanii ergasii immoo Start jechuudhaan inni eegaltanii jechuudha. Egaa karaan ittiin hojjetan baay'ee tokko salphaadha. Steppiidhaan wajjin ilaalla. Egaa keessa yeroo seentan kana fakkaata akkuma asirratti argarta welcome to StarCV isiniin jedha. Jalqabuudhaaf let us go kan jettu kanarratti kilik gochuudhaan eegaltanii ergasii immoo eejii keessan akkaawuntii keessa wantoota hundayyuu select godhee dhaggeeffattoota koo asirratti verify isinii godhee egaa hanga ta'e tokko dhaggeeffattoota koo coinii muraasa isiniif kenna. Ergasii immoo verify kan jettu kanarratti kilik gochuudhaan jalqabsiiftu jechuudha. Ergasii waggaa tokkodha dhaggeeffattoota koo akkuma asirratti argartan silverii naaf kenna isiniif diamond isiniif kennuu danda'a. Percentii 75 naaf kennee jira. So ergasii immoo continue jechuudha. Keessa seentan akkuma asirratti argartan StarCV 750 dha kan naaf kenne ergasii continue jechuudhaan keessa seenaa jechuudha. Egaa karaan ittiin hojjetan baay'ee tokko salphaadha. Egaa keessa yeroo seentan dhaggeeffattoota koo jalqabarratti connect wallet kan isiniif jedhu isin dhufa. Akkanumallee taaksiiwwan adda addaatu isin dhufa. Taaksiiwwan kanneen hundayyuu dhaggeeffattoota koo raawwachuudhaan karaan tokkoffaan ittiin hojjetan taaskiiwwan kanneen raawwachuudhaaf tokkoffaa invite friend kan jedhu asitti argama. Namootaaf invite yeroo gootan asirratti wanta isiniif kennu qaba jechuudha. Egaa akkuma asirratti argartan verification baajii qaba. Verification baajii kan argachuudhaaf dhaggeeffattoota koo salphumattu meenti naaw kan jettu kanarra kilik gochuudhaan ergasii immoo waaletii keessanii wal quunnamsiiftanii ergasii immoo waaletii keessanirraa kaffaltii hanga muraasa ta'e isinirraa mura jechuudha. Kana jechuun dursitanii Telegram waaletii keessanirraa dhaggeeffattoota koo akkuma asirratti argartan toon space keessanirraa toonii duwwaa tuqaa 5 ol qabaachuu qabdanii ergasii immoo tooniin isin kaffaltan duwwaa tuqaa 1 dha. So erga isa kaffaltanii booda baajii kana verify gootan. Verify gochuun dirqama jechuudha. Asirratti dhaggeeffattoota koo ergasii immoo verify isiniif godha kaffaltii sana erga raawwattanii booda. Egaa verification baajii kan haala kanaan argachuu ni dandeessu. StarCV irratti verification baajiin bakka guddaa qaba jechuudha. StarCV'n xumuramuudhaaf illee guyyaa muraasatti hafee guyyaa 8 qofatti hafee dhaggeeffattoota koo guyyoota hafan kana keessatti irraa fayyadamaadha. Inni biraa immoo StarCV Pass kan jedhutu argama. Isa kanallee keessa seenuudhaan oppi kan jettu kana keessa seentanii ergasii immoo dhaggeeffattoota koo akkuma asirratti argartan isa firii ta'e asirratti kileem gochuudhaan akkanuma guyyaa guyyaadhaan wal sassaabachuu dandeessan. StarCV 6,000 isiniif kenna. Ergasii immoo 12,000 isiniif kennu
jira guyyaa guyyaadhaan asirratti boonasii inni isiniif kennu guyyaa kanaan riiwardiiwwan guyyaa guyyaati isaan kanneen guyyaa guyyaadhaan seenaadha wali sassaabadhaadha ka jalqabaa kileem godhee baafadhee jira akkuma asirratti argartan. Egaa inni biraa immoo dhaggeeffata kan koo dabilii argachuudhaaf yoo barbaadan baay'inaa ka jettu kanarratti kilik gootanii ergasii immoo kaffaltii muraasa ta'e toonii muraasa ta'e waalitii keessarraa ni kaffaltanii ergasii immoo dhaggeeffata kan koo dabiliidhaan akka isiniif laakkaa'u gochuu dandeessan. Inni biraa immoo maayistirii booksii ka jedhamu ni argama isa keessallee seenuudhaan akkuma asirratti argartan istaarii adda addaa akkanumallee wantoota adda addaa kaffaluudhaan dhaggeeffata kan koo asirratti itti fayyadamuu dandeessan. Isaan firii ta'e firii booksii ka jedhu jira isa irratti oopin gochuudhaan dhaggeeffata kan koo asirratti tookinii hanga ta'e tokko isiniif kenna akkuma asirratti argartan kee ispiidii tokkodhaaf kennee jira kileem godhee baafadha jechuudha. Ispiidiin kun baay'ee tokko isin fayyada jechuudha. Egaa as keessatti taaskiiwwan baay'eetu argama wantoota baay'eetu argama wantoota kanneen ilaalaadha. Karaa lammaffaadhaa Earnest ka jedhu keessa yeroo seentan asirratti immoo deeyilii koomboo qaba. Deeyilii koomboo kana irraa fayyadamaadha dhaggeeffata kan koo deeyilii koomboo guyyaa guyyaadhaan isiniif galakkisaa jira chaanala kan koorratti achirraa ilaaluu dandeessan. So deeyilii koomboo ka guyyaa har'aa asirratti yoo barbaadan asirratti pilee ka jettu kanarra kilik gootanii deeyilii koomboo guyyaa har'aa dhaggeeffata kan koo isa amma asirratti argaa jirtanidha. Deeyilii koomboo guyyaa har'aa isiniif kaa'ee jira chaanala kan koo Telegram irraa argachuu dandeessan. Ergasii immoo cheek koomboo ka jettu kanarra kilik gochuudhaan tookinii keessan fudhachuu ni dandeessan jechuudha. Dhaggeeffata kan koo kooyinii keessan haala kanaan 20,000dha kan badhaase akkuma asirratti argartan aktiiv boonasii kan koo kolleekti godhee akkanatti fudhachuu dandeessanii jechuudha. Deeyilii koomboolee qabanni kun egaa wantoota baay'eetu jira. Ispiiniin illee ni argama asirratti namoota baay'eedhaaf ispiinii yoo gootan pileey ka jettu kanarratti kilik gootanii ispiinii yeroo jalqabaatiif tokko isiniif kenna namootaaf invite gochaa yeroo deemtan ispiinii baay'ee isiniif kenna isa kana ispiin gochuudhaan akka wanumatti kooyinii keessan wali sassaabachuu dandeessan. Inni biraa immoo inviteedha dhaggeeffata kan koo invite friend keessa yeroo seentan egaa namootaaf invite gochuudhaan karaa kanaan sassaabachuu dandeessanii koppii gootanii yookaan immoo invite friend ka jettu kanarra kilik gochuudhaan. Inni biraa immoo leadershipidha akkuma asirratti argartan namoota tartiibaan jechuudha tokkoffaarraa qabee hanga dhumaatti argaman asirratti isiniif kaa'ee sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaadha. Egaa asirratti istaarsiifiin xumuramuudhaaf guyyaa 8 fi sa'aatii 19 fi daqiiqaa 16 fi sekendii haganatu hafee jechuudha akkuma asirratti argatan xumuramuudhaaf jedhaa jira. Egaa haala kanaan hojjechuu ni dandeessanii gaafis yoo qabaatan dhaggeeffata kan koo yaada keessan komantii jalatti naaf barreessadha. Lammaffaa irratti kan argamu immoo dhaggeeffata goggoo Nordam Geetis jedhama. Nordam Geetis kana hojjechuudhaaf liinkii isaa akkuma asirratti argartan isa kanarratti kilik gootanii baay'ee tokko salphaadha inni kun asirratti liinkii kanarratti kilik gootan. Ergasii immoo tiik gootanii saanduqa kana keessatti start ka jettu kanatti irratti kilik gochuudhaan ni eegaltan jechuudha. Egaa baay'ee tokko salphaadha inni kun eegaluudhaaf baay'ee tokko hojiin isaas ni salphaadha. So continue ka jettu kanarratti kilik gochuudhaan gara fuulduraatti ni deemtanii egaa dhaggeeffata koo continue ka jettu kanarratti kilik gootanii booda start playing ka jettu kanarra kilik gochuudhaan welcome bonus isiniin jedha. Ergasii immoo kileem gootanii guyyaa jalqabaatiif egaa Nordam Geetis 100 fi akkanumallee furtuu 3 isiniif kenna. Kileem ka jettu kanarratti kilik gochuudhaan salphumatti guyyaa jalqabaa haala kanaan baafachuu dandeessan. Asirratti dhaggeeffata kan koo bakka kanarratti carraa keessan ni mokortanii ergasii immoo 270 Nordam kooyinii naaf kenne ergasii immoo risk multiplier fi kileem surprise ka jedhutu argama kanneen keessa kan lamaan irraa tokko ni tuqxanii ergasii immoo ni fudhatan jechuudha. Egaa qulfiin kun kan isin fayyadu furtuu kana walitti sassaabachuun kan isin fayyadamu asirratti carraa keessan ni yaaltan saanduqoota kanneen keessa fakkeenyaaf an tokko irratti kilik godhu kilikii godhu akkuma asirratti argartan carraan kan koo 660 kooyinii hangana naaf kenne. So egaa dhaggeeffata kan koo haala kanaan itti fayyadamuu dandeessan. Egaa furtuun kun hir'ataa deema furtuu kana walitti sassaabachuun kan isin gargaaruuf asirratti saanduqoota kanneen keessa carraa keessan akka itti fayyadamtaniif akka yaaltaniif jechuudha. Egaa wanti asirratti argamu kana fakkaata dhaggeeffata kan koo. Egaa kick now ka jettu san irratti kilik yeroo gootan immoo asirratti isa kana kilik gochuudhaan akkanatti dhaggeeffata kan koo kileem gochuudhaan dhaggeeffata kan koo isa kanallee walitti sassaabachuu ni dandeessan haala kanaan jechuudha. Egaa haala kanaan kilik gochuudhaan hanga sekendii sun dhumatutti ergasii immoo convert ka jedhuu fi gara qulfiitti akka convert isin gochuu dandeessanii akkanumallee pointii keessan kileem gochuu dandeessan jechuudha. So asirratti inni kun dhaggeeffata kan koo sa'aatii 3 kan isin dhufuudha. Ergasii immoo asuma irratti kilik gootanii wanta kana taphachuudhaan salphumatti hojjechuu dandeessan. Inni biraa immoo taaskis ka jedhu keessa yeroo seentan taaskiiwwan adda addaa raawwachuudhaan taaskiiwwan baay'eetu argama viidiyoo adda addaa daawwachuu social miidiyaawwan isaanii baay'een asirratti argaman isaan kanneen join gochuudha. Kanaan dura baay'inaan asirratti agarsiisee jira. Inni biraa immoo activityidha. Activity keessa yeroo seentan immoo wantoota baay'eetu argama isaan activity activity keessan kan expired ta'an jiranii sa'aatii asirratti laakkaanii jechuudha. Isaan kunneen osoo xumuramin irraa fayyadamaadha. Inni biraa immoo dhaggeeffata kan koo partners ka jedhudha. Partners keessa yeroo seentan YouTube channel isaanii keessatti viidiyoowwan adda addaa daawwachuu subscribe gochuu wantoota baay'eetu argama. Egaa isaan kanneen illee irraa fayyadamuu ni dandeessan. Inni biraa immoo rankingidha.
raankingii keessatti egaa raankii namoonni sadarkaa itti argamanidha. Wanta biraatii miti raankii keessanii sadarkaa itti argamtan asirratti ilaaluu dandeessan jechuudha dhaggeeffattoota koo. Inni biraa immoo invite dha. Namootaaf invite karaa ittiin gootanii asirratti copy gootanii isa kana linkii isaanii copy gootanii ergasii immoo send gochuudhaan invitation dhaan karaan inni itti hojjetamu wantoota baay'eetu asirratti argama. Isin hunda isaatii walitti ilaaluudhaan irraa fayyadamaa. Egaa projektiiwwan kanneen sadeenuu yeroo biraa akkaataa ittiin walletidhaan wal qunnamsiisuu dandeessan isinitti agarsiisa. Sadaffaan immoo dhaggeeffattoota koo akkuma asirratti argartan projektiin airdrop inni sadaffaadha. Baams jedhama. Baamsii kanallee akkaataa ittiin hojjetan egaa linkii isaa chaanala kan koo telegiraama irra isiniif kaa'ee jira. Isarratti kilik gootanii isa kana dhaggeeffattoota koo asirratti sanduuqa kanatti gootanii ergasii immoo start gootan. Isa kana warroonni hojjetan dhaggeeffattoota koo warroonni kanaan dura hamster combat hojjechaa turtan isa kana hojjechuun baay'ee tokko salphaadha. Jalqaba yeroo keessa sentan haala kana isin dhufa x gootanii isee kana ergasii immoo x gootan gara keessatti ergisiisu yeroo jalqabaatiif dhaggeeffattoota koo linkii kan kootti waan fayyadamtaniif koinii 10,000 dha kan isiniif kennu. Egaa inni kun dhaggeeffattoota koo maalidha wal fakkaata guutumaan guutuutti warroonni hamster combat hojjechaa turtan akkuma sanitti hojjetama jechuudha. Profit per hour qaba taaptaa gochuu dandeessanii akkanumallee profit per hour keessan koinii keessan wanta hunda qaba jechuudha. Profit per hour keessan akkaataa ittiin guddifachuu dandeessan kanaan dura bal'inaan dhaggeeffattoota koo hamster combat irratti hojjennee jirra waan ta'eef baay'ee tokko salphaadha. Asirratti taaptaa gochuu dandeessanii wantoota baay'eetu argama isaan kanneen hundayyuu jechuudha dhaggeeffattoota koo raawwachuudhaan irraa fayyadamuu dandeessan. Inni biraa immoo dhaggeeffattoota koo asirratti telegram qstis kan jedhutu ni argama. Isa kana keessatti illee emoojii isaanii akkanumallee screen irratti tapha kana yookaan immoo baambis airdrop kana yoo add kan gootan ta'e hanga isinitti kennu qaba. Isa kanas itti fayyadamuu dandeessan. Inni biraa immoo dhaggeeffattoota koo akkuma asirratti argartan airdrop kan jedhu keessatti yeroo seentan asirratti kaffaltii adda addaa walletidhaan telegram walletidhaan wal qunnamsiisuudha yookaan immoo toon keepper walletidhaan wal qunnamsiisuudha walletii barbaadan wal qunnamsiiftanii ergasii immoo toonii duwwaa tuqaa jaanni kaffaltanii ergasii immoo check transaction kan jettu kanarra kilik gochuudhaan egaa sadarkaa keessaniillee guddifachuu dandeessanii egaa airdrop kanarratti wanta hojjettan hundayyuu guddifachuu dandeessan. Inni biraa immoo dhaggeeffattoota koo auto tap kan jedhutu argama. Isa irratti illee immoo wantoota adda addaatu argama. Egaa auto tap kana paaraawuriidhaan wanta argachuu dandeessanidha. Kanas kafaluudhaaf asirratti akkuma asirratti argartan guyyaa jalqabaatiif isa kana 10 kaffaltanii ergasii immoo staarii 10 kan erga kaffaltanii booda wanta gaarii irraa argattanii jechuudha. Egaa gabaabinumatti warroonni istaarii barbaadan warroonni akkanumallee toonii adda addaa bitachuu barbaadan haasofsiisuu dandeessan. Username kan koo asirratti isiniif kaa'ee jira. Akkanumallee description jalaan argachuu dandeessan. Akkanumallee crypto currency kamiyyuu gurgurachuu warroonni barbaadan kadhaa kanaan haasofsiisuu dandeessan. Egaa inni biraa dhaggeeffattoota kan koo upgrade kan jedhutu inni argama. Upgrade kana keessatti wanti argamu maalidha? Egaa dhaggeeffattoota koo asirratti taaba yeroo gootan al tokko tokkoon guddifachuu kan dandeessan as keessatti koinii hanga asirratti jedhamee kana ni kaffaltanii ergasii immoo profit per hour keessanillee wanta hundayyuu jechuudha as keessatti kan guddifatan jechuudha. As keessatti singis kan jedhu kana keessatti yeroo seentan fakkeenyaaf isa jalqabaa kanarratti koinii 500 kaffaltanii ergasii immoo profit per hour keessa meeqan guddifatanii 100 guddifatanii jechuudha. Kana jechuudhaaf asirratti kilik gootanii ergasii immoo isa kana ni bitanii ni baaftan jechuudha. Koinii 500 kana ergasii immoo profit per hour keessan 100 asirratti isiniif guddata jechuudha. Egaa akkanumatti isaan banamaa isiniif jennan fakkeenyaaf isa kanarratti 1000 kaffaltanii ergasii immoo profit per hour keessan 200 guddata jechuudha. Egaa levelis qaba akkuma hamster combat jechuudha. Salphaadha warroonni hamster combat hojjechaa turtan step ikaniin akkana profit per hour keessanillee as keessatti kaardiiwwan adda addaatu argama. Kaardiiwwan kanneen levelii isaa guddisuu bitachuudhaan irraa fayyadamuu dandeessanii dursa koinii wal sassaabatanii koinii saniin immoo profit per hour bitachuudhaan dhaggeeffattoota koo irraa fayyadamuu dandeessan. Inni biraa immoo dhaggeeffattoota koo city kan jedhu keessatti argama. Bakka kanatti kan wal fakkaatuun X Empire dha. X Empire keessatti warroonni hojjechaa turtan baay'ee tokko salphaadha isa kana hojjechuun akkuma X Empire jechuudha. Inni biraa immoo friends dha. Friends keessa yeroo seentan immoo asirratti copy gochuudhaan namootaaf invite gochuudhaan asirratti wal sassaabachuu dandeessan. Koinii keessan nam tokkoof invite yeroo gootan telegiraama normaala kan ta'etti 5,000 isiniif kenna. Telegiraama premium ta'etti immoo koinii 25 dha. Inni biraa immoo taaskiidha. Taaskii kanneen asirratti daily reward qaba. Asirratti go kan jettu kanarra kilik gochuudhaan daily reward keessan 10,000 yeroo jalqabaatiif isiniif kenna. Isarratti kilik gootanii ergasii immoo koinii isa wal sassaabachuu dandeessan. Inni biraa akkuma asirratti argartan gara duubaatti yeroo deebitan asirratti taaskiiwwan adda addaatu argama. Taaskiiwwan kanneen wal sassaabachuudhaan salphumatti hojjechuu dandeessan. Egaa viidiyoo kana keessatti projektiiwwan airdrop 3 akkaataa ittiin hojjechuu dandeessan linkii isaanii isinitti agarsiisee jira. Gaafii yoo qabaattan yaada keessan akkanumallee comment jalatti naaf barreessaa. Isiniif deebisa. Barnoonni kan koo kanarraa kana fakkaata akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube channelii kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Viidiyoo kana immoo like share gochuudhaan yoo ta'e keessatti naqabadha. Yeroo biraa viidiyoo biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.